Nagabisi se yeron sini oson simbe kinjira chuni numa wala kha jarrile wala kha jenne bar numa wala kha bar lafu ma kaneti jarri wani timullate inuma dubbatan awonni an isini dubbachu barbadu waidi famas malif erke sagallerra garutini maltu nubasa akamto qabwan jedurra Alex Tayes wani tidamtef betta garin karskesa jirtan wani tini dama turtanin bet wani biranju oromumma keti fi dama turte oromumma keti fi dama turte maqaynutin abdi abawotin dama turte kana rawante if ani Jawar Muhammad osonni wayo borra dubbateti واي وبو جابيسو دبتي والله وبالله كليسس دبتين جرا سري دايرتن واتكا جلن دبت بيتشو توكو جلن دبت دوان نمني أليكس تايي نم تخونيس أجفتة جرتا نمني محمد ابن الجزيرة نم خونيس أجفتة جرا وان جوار محمد دبتي الدنيا رد دبتي وان تيف بي بي سي رد دبتي توكتي واني إني دبتي أكمل نمد ملتشو دبيدا خنقو بأن نوتي يوم الرائع قلتي كنوتي فرومني يوم الرائع دقلتامي حرفا فموتكاي حركا من تتوقتاني أو والله وبالله تقري دان تقوان تقري رحالو همتو إنكبو حالو دلو تقوتي ملي حالو مكان كبو حالو سنين كبوان تقري الرح تقري كان نقوتي ديواني نالي فدن كبو ورنا نفتن ملي كما كانت تقري انت كان متكتي مكان بافتو أباو جتسي يا امتمالي كالي مجري نودوس كتير لك كجري باسي يجرى وري تقري يوعدو غافيتي نمني تقري ولي تداتوان باينا نبويتشون نمني دكي ورقنا ولي تداتي موتم ما براتي متبر موتم ما عرمو بوسيدي ولين بوفريدي أنا ديني سنة جالو إيسايون أنا توهين نفو كنافنا كسي دبادان أكمل هريرو ممالك باننوتي كلاسة سوران نمدوه بيتا منجزي كيسا ما فني فميدا في نمني والي دربمان تره هرمو أكملتي هريرو قبنا حاجة جدامير را دبتم حاجة جري خونو الفوتي قبوفتي سورا والي دوفتي والي متزيتي زماني كاسيتين حاجة سين قوتا كيني تكنا مال تفيدي نمو مال تجرى تبقى نقودي مال تبقى تجرى نقودي ري نما أبرت تفنى ري هاي نبتمو جرى نبتتمو كاك كفيدا نقودن يو جري دينان نغاتاتي نتي مارني أكمل دينان نغاتان يو جري دينان أبليسا كينيا موتو ما ربوسو يتي أكمل أن إلما هذا كيا يوتي والله وبالله إلما هذا كيا يوتي يجود gantum ma dan dubbaddu antum ma dubbaddu antum ma romo dubbadda male ma amme kiya gatta garato me braza kenya di fama dai ka ke tu gahe ulfatu big boss mute rakafat big boss tap ko link ko da jolle billahi alaikum tap ko tajirtan nuga amma ya da ma di ne ta amma ya da ma gamnan hundinu rafu de nan ne kamo tibab ya da kuma ta yen dubbi mami adem sayro to ko difam dubbi gafa dubbannu ka ke da be jirab shir etbo amma yu utu qadadu mi'a u qadadu jedama kanafi wanta hasub nu baye qabna nu yakkasabattisi akka dargaggeessattis garuti dubbi walitti gudunfa mata gudunfa deemu danda'u qabna amma dubbi akka amma Abdurrazaq dubbate kun dubbi babalisa deema ande bitti kennan deema yoon ta'e namni bira yaadanni kaasirratti yaada kaasaa deema yoo ta'e babal'ataa deema yeroo tokko immoo entertain ta'uu dirqama atis boqonnaa fudhachuu qabda baay'ee har'a baay'ee obsite yuuti mana keetti ani dimokiraasii akka kana argeen beekon diktaatariidhaati gaafa gastii bantu ani awaan bira siyaasa miti kunis siyaasatti ni jini kanaafi dubbii walitti gudunfaa deemu yaada isa kan kootiis isa kan maammees isa kan
kan mu'eesii kan carcaris walitti finne waan tokko nu godhu afaan tokko dubbachuu akka dandeenyutti dubbachaa adeemnu jechuu barbaadeetanii deebii nan kenna bu'u. Ayyee itti fi obboleessa keenya. Mamme daqiiqaa amma naa qabi daqiiqaa Alex taayee daqiiqaa takka titi ayinaa deebistee daqiiqaa afurii naa qabda dhaggeeffadhu amma. Maasi fakkaate beektaa yeroo tokko tokko. Baay'ee daqiiqaa afurii eegaltee itti fufu. Yoo dhugaa dubbatan beektaa namni dhugaa hedduun fedhu maaliif yoo jette Jawaaris haasa'u Abiyyiinis waan fedhe haasa'u. Jarri wal beekan wal beekuu keessaa beekanii wal beekuus danda'anii tarii siyaasa isaaniittis wal beekuu danda'an. Isa dhugaa yoo dubbanne sitti immoo Amaaran naannoo keenya keessattu jecha kalee Amaaraaf Tigree irratti qabsaa'aa Jawaariin kenna jechuun hadda jarri maa jedhamtii Tigreen maa akkas taatiin sabni kamuu wal qixaa wanti jedhamu beektaa xiqqoo isii ana akka dhuunfaa kiyyaatti hedduun hin gammachiisu. Maaliif erga Oromoof qabsaa'e Jawaar Amaaraaf hin qabsoo nuuf qabsaa'e nuuf hidhame warra dha Jawaariin ol fuudhee akka fedhe Jawaariin kennamaa tokko maali jenne Jawaaree kennan hundaafuu kenna. Gaafa inni malee dhaagee ta'u nama hidhamuu isaatu hin beekin nama manni keeruutu baasee jechuu dandeenya. Kanaaf dhugaa yeroo dubbannetti isa dhugaa tokko itti uumame ilaalimuma ji'a tana keessa raawwatamu itti jira Baaleetti jechuudha. Baalee roobeetti yoo quba qabaatte makalaakaa hooggana Amaaraatiin wal lolan. Inni Amaaraa wal dhabeeni yeroon kee dhumatee jira Big Boss yaadannuuf kenniteef hedduu galatoomii ulfaadhu. Itti aansuudhaan obboleettii keenya Suutumee miyuutii irraa kaafadhu. Suutumee irraan Muheen yaada tokko dhangoo lama dhosoo jiru dhufee namni si dursu jira garuu Muhee I think akka biizii taatee jirtu nan beeka garuu yaada kee kabajjee xumuruudhaaf jetteeti Muheetu itti aana. Suutumee miyuutii irraa kaafadhu. Shamarranis yaada kennachaa jiran loogii akka hin fakkaannee fi miyuutii irraa kaafadhu sitti ergeen jira obboleettii keenya Suutumee. Bakka miyuutii irraa kaafadhu. Nagaamaa. Nagaamee jedhame gubbi daqiiqaa afur qabda. Galatoomii carraanaa kennuu keetii fi maammee obboleessa koo taasisuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sagaleen koo jira? Jira nagaamatti buufi. Ani deeggaraa nama tokko miti haa ta'uutii yaada mataa kee yaada barfachuufanii fakkeenyaaf haasawaa obbo Jawaar torban kana haasaan irratti kan namoonni garaagaraa walitti falmaa jiranu. Aasaa isaanii sana keessatti wanni gaafii natti ta'e fakkeenyaaf gaazexeessaan obbo Jawaarii akkamii gara boodaatti mootummaa hin barbaaddu jedhe. Eeyyeen nan barbaada yoo jararraa hafee jedhani. Kanarratti obbo Jawaarii fakkeenyaaf amma isaanii Naayiroobiidha kan isaan jiranu paartiin isaanii gariin Ameerikaa jira. Fakkeenyaaf obbo Jawaar kun yeroo mootummaa barbaadanu keessatti miseensa biraa waan uumanii jiranu biyya keessa hin qabu moo hin qabanu. Fakkeenyaaf amma Dr. Abiyyi miidiyaadhumaan yookaan daddaaniin buusan ta'e haa ta'uutii yeroo doktorri kursii irraa bu'anutti qaamni obbo Jawaar qaamni paartii KFO kan jedhu kan dhaqee 4 kiiloo galee bakka Dr. Abiyyi buusana hin qabu moo hin qabanu. Fakkeenyaaf yeroo Dr. Abiyyiin bu'anii kaanitti yeroo obbo Jawaar gara Naayiroobiitti gara Finfinnee dhufanutti ammas paartiin biraa biyya biraarraa yeroo dhufee Finfinnee ga'utti qaamni biraa yoo dhufee bakka Dr. Abiyyi sana seeneeoo. Dr. Abiyyiin irratti tafuu hin taane galii dhaqanii irra ba'uu hin taane kana gidduutti Oromoodhuma tokkoffisee isa jedhu sana tokkoffaa. Fakkeenyaaf obbo Jawaarii yaada tokkoon qaba asirratti yaada lammaffaa jechuudha. Namni tokko yeroo fakkeenyaaf dheengadda basmaam jedhee uummanni Amaaraa xalaanii keenya ilma Oromoo mataarra dhaabattee billaadhaan gorra'u obbo Jawaar asiin jira achiin jira jechuu dhiisanii akkam gadi ba'anii viidiyoo tokkitti daqiiqaa tokko waraabanii uummata Oromoo akkamitti akkana godhame jedhanii mootummaa kanaaf gadi ba'anii hin gaafanne. Har'a kitaaba isaanii eebbisiisuudha kan isaan dirreetti ba'anii Dr. Abiy irratti yaada kana kaasanii ana kun
akka mataa kiyyaatti gaaffiidha. Haa ta'uutii namni tokko paartiidha mootummaa fudhachuu mootummaa ta'uu hin danda'a. Kanan danda'u utuu hin ta'in namni kun yeroo mootummaan ta'a jedhee deemu akkami hanga isaan biyyadhaa keessaa biyya qaqqabanutti namni isaan of jalaa qaban jira. Kan hanga isaan dhufanutti achi taa'ee fi eegu jechuudha yeroo doktorri 4 kiiloodhaa gadi ba'an jechuudha. Kanaaf yaada kosuma irratti hin gabaabsa. Kan immoo Dr. Abiy bu'aa buusaniiru jettanii warroota gaafattanii fi buusaniiru. Kun hunduma keenya iyyuu waan ijaan argaa jirru waan maatii keenya nutti maaranii nu biyya keessa dhimnus jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo mallis keessa namni gara Finfinnee deemee paaspoortii baafachuudhaan nagade waa tokko deeme maqaa Oromoo namni dhahatee Finfinnee dhufee inni biqilaa baqqalaa ta'ee deebi'a. Inni biqiltuu baqqalichi taatee deebiti. Sababa mirgi dhabamuutiin jechuudha. Fiifa galu. Haa ta'uutii har'a Dr. Abiy sa'aatii inni bulchaa jirutti alaabaan Oromoo kan eegasii jawwaalaan ilaaluudhaafu murtiin du'aa namatti murteeffamu shurruuxoon isaa uffatamee qamisiin of hodhatamee magaalaa Finfinnee keessa naanna'amaa jechuudha. 4 kiiloo 6 kiiloo bakka hundatti tokko kana. Ammas afaan Oromoo yeroo duraan namni jechuudha bishaan naa kenni jechuu sodaatee akkas jedhee afaanitti geeffatee suuraadhaan bishaan himatee dhugu hadda kunoo bishaan jedhee afaan isaatiin waan hundayyuu himatee waan barbaadutti haajomee fayyadamaa. Galatoomi daqiiqaan kee xumuramee jira. Suutu mina dhagaa. Daqiiqaan kee xumuramee jira dhiifama. Ayyee. Galatooma kanaafiyyuu. Ayyee. Galatoomi yaada kee ibsattee jirta. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhee namoonni asirratti shamarranii fi kabajaa qabaadhaa obboleewwan. Yeroo shamarri tokko yaada ibsattu maaloo madaamii maaloo akkasii wal tuffachuu keenyatu xiqqaa waliin wallaalchisa waan ta'eef waan isin amma dubbatte keessa kan nama guddaa isin jettanu keessaa kan hin baane baay'ee dubbachaa jirti. Tarii akkaataa isin itti haasoftu miizaan darajaa siin leebiin irra jirtu karabaata uffattee biiroo wayii keessa teessee jireenya leegjarii wayii keessa teessee dubbachaa jirtu waan ta'eedhaaf leebilii sii xiqqeessuu dandeessu. Sadarkaadhaan nama madaalamni keenya dhiifa manaa godhaati kabajaa namaaf qabaadhaa ilma namaa keessaa daa'ima xiqqoo keessaallee waan guddaa bira hin jirre argachuu dandeessu waan ta'eedhaaf galatooma muhee itti fufi. Aye, tole maame ani asirratti yaada golobbiin kaasuu barbaada diiteelii siyaasaa keessa deddeemuu sin barbaadu garuu akka sabaatti Aye. Tole rakkoon qabu deeqaa lama ta'uyyuu nagaa yaadni akka yaadaatti akka dhuunfaa kootiitti waan natti mul'atu waan kennadhu akka golabbiitti waan tokko fakkeenya godhachuu qabna kaleessa waan dhagaamaadha. Dhagaamatu. Ayyee kaleessa maaltu darbe jennee fakkeenya godhachuu qabna waan darbe sanarratti amma kaleessa jaalsanyii fakkeenyaa fi jaalsanyiidhaaf abaa'oo hedduutti gaafa lolli godhamaa ture. Gama kanas gurree gama sana gurree akkuma kana hin arrabsaa turre jechuudha. Deemee adeemsa ji'a 2 yookaan ji'a 3 keenya hedduutti yookaan torbee tokko keenya hedduutti immoo deebinee jara lachuu faarsuufis rakkannee warri kaleessa gama shimallis goree yookaan gama mootummaa goree jaalsanyii arrabsaa tures warri gama abaa'oo goree mootummaa arrabsaa tures rakkatee hedduu kanatti immoo dhiisee jechuudha. Sinii galee kanaafuu yaanni nu irratti fokus gochuu qabnu yaanni nu irratti teenyee waliin haasa'uu qabnu margii gochuu qabnu akkuma jirutti ta'ee wal arrabsuu keessa gama tokko cubbamaa goonee gama tokko immoo bakka cubburraa bilisa goonee ilaaluu dhiibnee yeddu galeessatti dubbiin kun warra siyaasaa qofa laallata jennee nuti yaada keenya bilisaan kennachuu qabna malee gama tokkotti hirkannee walii cubbamaa wal goonee yookaan immoo inni kun akkasii waliin jechuu hin qabnu yaada jedhuun qaba. Kanarratti waa'ee Dr. Abiy baay'ee ka'e waa'ee isaanii aadatu yookaan akkas jetteeni sirriidhaati keenya hundinuu yaada isiidhaa yaada ilma sii fakkaatu jetti yoo ati namuma galjaa wayii bakka namuma hin taane wayii taate maaltiin jetti kun booddee qote bulaa taasiin jechuu dandeessi yoo ati nama nagaa nama immoo yaada gaarii qabu taate ati bor nuqsanaa taate jechuu dandeessi kun aadi yaada haadhaati kabajamuufii qaba yaadni sun immoo on ta'eeraaf jechuudha ta'eeraafis
kuni waan kabajaati malee waan ittiin abiyyiin akkasitti abjuudhaa isaa jiraataa jira. Baay'ee Jawaarii jedhaan jira sitti warra kana yookaan akka eenyutti fudhatee akka woqasaatti yookaan immoo akka waan hin taane fudhatuuf hin jedhaa yaanni haadha. Isiinis waan gaarii yaaddattee ta'eeraaf ilmis akkuma siin jette mootummaa ta'eeraaf. Kun waan kabajamuu fi qabuudha. Gama xumuraatti gama yaada koo xumuraatti wanta jechuu barbaadu nu warri miidiyaa hawaasaa irra jirru ana dabalatee beektota irraa waan dhageenye fudhannee kamiinuu deeggaruu mirga keenya ta'us immoo wal arrabsuun gandatti wal geessuun yookaan immoo gama haadhaaf abbaatti wal arrabsuun wanta akkana akkasii kun gaarii miti isiniin jechuu barbaadeetanii yaadni koo kanuma dabarfachuu kan ture utuu Ahmad jiraate garuu yaada biraan qaba. Ahmadin bu'ee sila kamiifuu bakka inni hin jirretti naasa'u amma hundaafuu utuu Ahmad jiru ture. Galatooma halkan gaarii qabaadhaa hundumaafuu isiniin jechuun barbaada yoo yaadni biraa jiraate. Isin dhaggeeffadhaa. Yaada kee yeroo dhuma keetti xumurte hedduu galatoomii. Haloo itti fufi haloo. No Alex Znaayyuu eeggadhu haloo dursiti. Dursiti haloon. Haloo miyuuti irraa kaafadhu. Invitation siif ergeen jira sagalee kee banadhu. Accept godhiitti dubbadhu. Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi daqiiqaa 3 qabda. Okay. Ani waa guddaa jechuun barbaadu yoo namni tarii mootummaan illee yoo qeeqame namni siyaasaa tokko wal qeequun wama jiru ta'e garuu wanta asirra deemaaroo isaan birallee darbee waa baay'eedha. Kanaaf miira gandummaa keessa haa baanu. Namni tokko dogongorii tarii yoo nama qeeqe namuma san irratti nam tokkichi qabatanii irra duuloo osoo hin taane jechi kun waan sirriidha moo sirrii miti jennee dura addaan haa baafannu. Gandaggalee mataa wal gaddeebisnee wal xiqqeessuu irraa wal haa qusannu hundi keenyaayyuu jechuudha. Warri beennus ta'e warri hin beeknes keessaa yoo amma yeroo kana warra beeku osoo hin taane warra hin beeknetu hin beeka jedhee baay'ataara. Rabbiin haa qajeelchu. Osoo filaalle osoo garam deemaarra ani waan dhibee keessaa dheengedda gaafa harmeen salaalee boottu gaafa albiidhaan mormarraa muran osoo akkana walii galanii gandaggalchanii akkama gandan kanii mataa walonni jedhan kana kaanii osoo irraa dubbatanii gaarii ture. Har'a immoo nama lubbuun jiru kun bakka biraa jira kun masaraa mootummaa jira kanarraa kan dubbannu osoo harmee keenyaaf sagalee taane harmee keenya yeroo hunda boosu. Waan jiru irratti osoo deemne ganda tokkoof ganda lamaan qabannee too deemuu dhiisne jechuu kanaaf waa baay'ee dubbachuun barbaadu. Maaliif irraan beeku waan ta'eef hayyoota dhageeffataa namoota akka maammee oli nama siyaasaa beeku jala dhageeffachaa guddachuuf ta'a. Kanaaf keessa yoo deeme waa balleessa waan ta'eef galatooma carranaa kennite maammee. Ulfaadhu galatoomii obboleettii keenya daqiiqaa kee kaajast gabaabsiteeruma fayyadamtee ulfaadhu galatoomii akkuma gorsaati namuu jechuudha ganda qaba daqiiqaa seetti fayyadamee waan tokko itti dabaluu barbaadu namuu ganda qaba namni keenya wanti hubachuu qabu yeroo jechuudha biiftuu jimmaa jettee abiyyi maqaa dhooftee jettu ati gandummaadha jettaan ati ammoo jechuudha Ahmad Kofalee Ahmad Sikkoo Mandoo yookaan Amiinaa Sikkoo Mandoo jettee Jawaariin yeroo dubbattu Jawaariin yeroo faarsitu kan kee Oromummaadha. Argitanii hangam feerii akka hin taane tumti mataan keenyaayyuu jechuudha. Isiniif galaa jira miti kana hundarraa bilisa taane nam tokko hojii isaatiin qofarra jajaa goonu saayidii gosatti dhalanne naannootti dhalanne osoo hin taane yaadaa fi hojii nama sanii qofarra xiyyeeffannee akka deemnu waan jedhu ergaa bareeda dabarsitee ulfaadhu galatoomii obboleettii keenya haaloo halkan gaarii siifaa ta'uu itti aansuudhaan Aleeks taa'ee tuufi Aleeks. Ayyee galatooma ulfaadha namatti tola baay'ee natti toleera agastiin ramma kana ture hin beeku. Wanti sin hubachuu qabdan hundi keessaniyyuu gadi siqtee daqiiqa. Wanti sin hubachuu qabdanuu yeroo kanatti Oromiyaas Itoophiyaas naannoo Amaaraas naannoo Tigraayis naannolee 11 meeqa guutaniiru kana hundayyuu kan bulchaa jiru Dr. Abiy isumatu nu bulchaa. Jawaar Mahmad immoo xiinxalaa siyaasaa keenya. Nama federaalistiidha baay'ee jaallanna tarsiimoo isaa jala hiriiraa turre hiriiraa jirra ammas hin dhageenya
Jawaari akka lubbuu keenyaatti jaallan Dr. Abiy immoo muummicha ministeeraa keenya hin kabanyaan jaallanna isaas isa kana utuma siina dhooftuu liqimsaa hundi keessan kanaafi warri hamaamotaa ilaallachaa sirbaa jettee antuunni cidha durree deemte warri kan keenya ilaallachaa sirbaa Jawaar Mohammad nu barbaachisa erga inni dhufee siyaasa kanatti dabalamee ashaboon itti dabalamte siyaasa kana rakkoo hawaasa keenyaa kan namni dubbachuu sodaatee garatti dubbatu dhabee afaan qabatee taa'aa jiru Jawaar Mohammad qolarraa kaasee gaafa ni dhodhoosuu jalqabu namni dhufee mataa wal dha'u jalqabu nu barbaachisa imma raffannan jaallanna nuuf jiraatu lamaan jaraayyuu immoo waan nuun taane gaafa jarri dubbatanu inuma dubbannanu barbaadan sagal dhaladhaa sagaltama dhaladhaa nuun jedhaa malee inuma dubban amma sirna Dr. Abiy bulchaa jiru jalatti Oromoon salphateera dibbinii salphate akka waggaa 5 kanaa Oromoon salphatee hin beeku warri Abiyyiin deeggartanus warri Jawaariin deeggartanus sii kana liqimsaa inuma Jawaariin ture nurraa amma kana hunda turuun qabu ture maaliif akka inni ture hin beeku garuu immoo deebi'ee dhufuunsaa kitaaba isaa eebbisiifachuuf inni jedhamu X fudhataman qabu ana biratti itti qabatee kitaaba isaa gurgurachuuf kan jedhu sun dhaabbachuu qaba no akkasitti yaadamuu danda'uun qabu namni obsee gaafa rakkoon hawaasa isaa daangaa darbu kana caala obsuun qabu dubbachuu danda'a waan ta'eedhaaf akkasitti hubachuu qabna girrisni gara lamaan faarse bulaan Dr. Abiyyiin faarsitan malee waa qonqootti fudhachuu hin dandeenyesi tasgabbaa siyaasa akka siyaasaatti deeggara malee akka rabbiitti akka kaabaatti gara isaatti gara galtanii salaatina warri Jawaar deeggarus amma Dr. Abiyyi muummicha ministeeraa keenya jaalmarroo hin jaallanna hin kabanya Jawaar waliin fuuldurri keenya ifa jenneera no akka Oromootti jechuun Oromoo hundayyuu waliin jaallanna kanaafi rakkoon hawaasa keenyaa immoo amaarrillee nuuf dubbattu rakkoon hawaasa keenyaa dubbatamnaan okay an wajjinan hiriira Jawaari federaalistiidha sabaaf sablamoota maraaf wal qixa dubbata sababanni waa'ee amaaraa dubbateef naftanyaadha jechuun it is not fair galatoomaa ulfaadhaa akka kanaan yaada wal jijjiiruun ittaafufu mirgi wal qixxummaa arra kabajame kun mana keetti immoo aadaan kun haa baratamuun jedha thank you so much I love you Aye itti fufi obsa Yusufitti aansee Ibrootti aansee Haqileetti aansee Dr. Nuruddin daqiiqaa 3 fayyadamtu dhiifama Dr. Nuruddin tarii kan dhiifama naa godha obboleewwan kee Dr. Nuruddin nama hojiidhaan biizii ta'uudha tajaajila hawaasummaa irratti yeroo baay'ee nama hojjechuun beekamuudha yaadni isaanii hedduu barbaachisa waan ta'eef osoo yeroo kennitanii fi xiqqoo maaliif biizii ta'uu danda'u waan ta'eef yoo hayyama isaanii ta'e seeruma manaa eeganii deemu dursa walii kennuun immoo aadaadhuma keenya waan ta'eedhaaf biyyi isaan jiranus ta'e tajaajila hawaasummaa irratti hedduu biizii ta'u waan ta'eedhaaf tarii yeroo qabdu yoo ta'e jedha obboleewwan kiyya yeroodhaan isaan dursitan yoo yeroo kennitaniif natti tole jechuu barbaade tasumaanuu Dr. Nuruddin yaada keessan tariitii kaa yoo jarjartii hin qabaanne seeruma eegdu yoo ammoo jarjartii qabaattan dursaa seera adeemsaa eegdu jechuudha. Yoo obboleeyyan kiyya naaf hayyaman okay yoo na hayyamnes maamti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Dr. Nuruddin ana dursu. Ayyee obsaa kiyya kabajame ulfaadhu ayyee thank you. Itti fufaa Dr. Nuruddin daqiiqaa 4 qabdu isiniif loogiin godhaa maaliif yaadni keessan ni barbaachisa hawaasa keenyaaf yeroon kana jedhu obboleewwan keenya isin xiqqeessuu miti sadarkuma waliitiin gahee waliif kennuu murteessaadha. Itti fufaa Dr. Nuruddin. Galatoo duraan dursee ani ilaali wanni general godhee wanni haasa'u hawaasni keenya hammana gabbahee dibeet godhuun I like it. Bakka kana ga'uu keenyaahu garuu namni tokko liidera hoggaa ta'e olii gad hafarfamuun qaba. Ameerikaa keessas godhaa jirra addunyaa mara. Wanni ani jibbe Oromummaa dursuu dhiisnee jaalala keessa miira seennee nama kana hoggaa fete Oromoo godhu hoggaa fete irraa mulquu kana haa dhiisnu. Kabiraa immoo laale ani amma nama waa'ee fayyaatti nama fayyarratti baradhee hojjechaa jiraami
Ifa politically namni hoggaanatu dhufee dadhabinsa kiyya. Ifa kaannaa namicha san wajji taa'ee dibeet godhu hoggaa dadhabe nama arrabsuu fi xiqqeessu haadhisnu. Amma hawaasa keenya keessa ka dhufe this been there trendy amma meeqa fokkisiisaa ta'utti jira. Muhammad Aljazeera an walin beenu obboleessa kiyya. Isa kana wajji wanni inni dhiheesse kun isa mo'uu hoggaan dadhabe. Abo kun gandummaadha wanna abaluudha jinni jennee balleessu haadhisnu. If you cannot debate gatteessee faaktii wajji debate godhu yoo dadhabde nama maqaa balleessu haadhisnu. Kun nun baasu fagoos nun dheessisu. Kun akkasi. Lammaffaa akkuma reefu jee our oromummaa is first. Oromummaa keenya fuuldura kafinni yoo ta'e namni ilaalcha criticize abaluu godheef wanni wal dhabnuu fi wanni wal ajjeesnuu fi wanni wal xiqqeessinuuf hin jiru. Irra hedduun keenya dhiifama naa godhaati haa barannu obboleeyyan kiyya. Siyaasaa ka jaalatu yoo ta'e learn educate yourself. Siyaasaan akkamitti hojjetama eessa deemaa maalutti jira. Yoo san hin beekne wannin arkee akka kiyyaa kunis dhufee siyaasa haasawa kan beekne kaanis siyaasa haasawa kanaan oromummaan keenya sharafamaa gandummaatti galtee jirti. Waan fokkotaa gandummaa. Nama tokko immoo waggaa Muhammad Aljazeera for so many years Johaaris haa ta'u Abiyyis haa ta'u ilmi namaa hoggayyuu badaa qofaan dalagu. When you criticize lamaanuu fiti. Kana gaarii dalage kana balleessee jira. Rabbii miti malaa'ikaadhaa miti ati. Garuu namtichi nu xabaqaa naa ta'e isin hin jenne. Isa daran du'uuf deema garri gariin gubar isa daran nama qeequun nama jabeessa. Dhugaa rabbiin isinitti hima Johaar jabaa wanni ta'eef as halkanii fi guyyaa isa qeeqaa turre. Qeeqamsi challenging nama dhiira si godha jeena si godha malee gassin buusu. Intu qamin yoo ta'e immoo fuulduran dhufin. Aniin kun namni nan arrabsin nan xiqqeessin ka yoo ta'e sarara miidiyaa irratti waan dhufuuf hin jiru ummata Oromoo miliyoona 60 representing godha jee Oromoof dalaga jee Oromoo bira dhufuun qabu. Intu qamini hoggayyuu khayrii waan makiyya Abu Nuruddin kun jabaadha yoo naan jette guyyaa kan ummata hundaan layyaan naqa. Sigalee namni keenya they don't know criticism mali imbekan. Arrabsa saan. Nama kana badii bakka kana balleessee jira kitaabni isaan huntaane yookaan immoo yeroo isaatii miti wanni nuti barbaanneef kana ture maaliif kitaaba dhufe namni mirga qaba. Aga Oromoo taayitila Oromootti deemutti mirga qaba criticize godhu muummicha ministeeras criticize godhu danda'a. Abiyyis Johaaris mirga qaba. Ilma namaa kana ani ilmoon qaba. Mucaa kiyya akka kiyyatti yaadiin jiruun maalayyaa Oromoo. Muhammad Aljazeera akkamitti yaanne guyyaa Muhammad Aljazeera akka kiyya yaade harka dawaaf harka ilma dhiiraa bookun abbaa maalii maqaa si baasanii waancaa. Guyyaa ati wanni kun sirrii miti jemoo kun kulloo jinni maal fokko ta'e asxalla dammoo minoo nama san gizeew expire adarraga. Wanni nuti godhaa jiru kun expire ta'ee jira dabree jira. Yoo nama arrabsuu barbaadanis waan haaraan kotta waan yaalsammaan osadabinnis baas. Innazin hullaa samtanaan. Haajijjiiramnu hor. Kun bakka takka nun geessu. Nun guddisus, nun jabeessus daran nu babbaasa malee waa takka bu'aa nuuf hin qabu. Beekumsa keenyaan criticize haa goonu, beekumsa keenyaan dibeetii haa goonu yoo hin dandeenye dhaggeeffannu hundarraa kan nu baasummaa barnoota haa jabaannu. Yeroo kee TikTok irraa sa'a 10 hoggaa dabarsitu use 1 hour TikTok ma telefoonuma kana keeti waa tokko baradhu. Miskiinummaa hafarsi. Miskiinummaa kadhattuu si godhe fuula namaa kasi dhaabaa jiru san halkaniif guyyaa hafarsi malee dubbiin tun bakka takka sin geessu saayidii qabuun nun baasuun jaa akka kiyyatti akka wallaalaatti isinitti hima. Muhammadin arra yoo arrabsite Johaaraani arra faarsaa yoon oole waa takka isaaf hin daru hojii isaatu isa madaala. At the end wanni inni hojjateetu madaala malee Nuruddin faarseef samiin bahu ilma akkanatti beekaan jaa galatoomaa yeroon akan nu keessaniif. Thank you wallahi Dr. Nuruddin hedduu ulfaadha haasawa ajaa'ibatti namatti mi'aawudha. Beekumsa ammaas isinii faa dabalu. Okay, offsite fufi adis kabajame yeroo isaaniif kennu keetiif itti fufi. Daqiiqaa 3 qabda. Galatoomii attuma dabaluudhaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bareedaadha akkasiiti
Doktor Nuruddin na dhagayaati doktora tokko hamataadhaa deemiti appindeeksi baasee wetteen garaa sammarrimaana labbaasaa doktorri mataadhaa mataa dalaga doktorri wanniidhaa waa hunda dalagaa jechaa reefuun tana asirratti dudubbatamaadhaa turerratti laala amma ijoolleen tun tiyya tokko Arsenaal deeggaraa tokko immoo Tottenham deeggaraa akkasitti warri biyya kanaa warri Austraaliyaadhaa fidaniiti ati mana keessatti addaaneegi tokkommaas Manchester United deeggara keessa jiraati rabu jira amman kaane isaan gara kilaba kiyyaatti addaaniin eeguudha jiraa jechuu barbaadeete haati maal jettiin kanaan gartee akaadimee Tottenham keessa naa taphattaa jettiin gaafa san hoggaa inni dhaqee akaadimee Tottenham tana keessatti ol guddatee wanni ta'e maaliif ati akaadimee san keessa taphattaa jechuun kolola keessa waaduudha jirra dubbii birootii beekadha kana itti dabaluudhaan ani yeroo Yaman ture sanitti ummaan tiyya hoggaan karaa Liibiyaadhaa kanaaniin deemaa jee ilma kiyya taa'i Austraaliyaa deemteet ijoolleen teettis ta kubbaarra leenjisu jirtu tuni taphattoota kubbaa miilaa urjii siitaatiin anjechaadhaa turte Austraaliyaa sanis dhufe abjuun tiyyaas dhugoomte alhamdulillah obboleeyyan keenya warra rakkoo keessa jiru rabbi rakkoo keessaa baasu taana taniin anjoo hundinuu ganamaani qajeelcha haadhaatiitu ganamaan siiba keeka bar quraana irrattuu dubbatee jira kanaan abiyyi qeeqamuu hin qabu Joohar Mahammad xiinxalaa siyaasaadhaati inninis ni raabbatame kana ummaan isaa atis xiinxalaa siyaasaadhaan naataataa jetteeni kanaaf waan irra wal dhibnu hin qabnu hundinuu kennaa ganamaati abiyyi amma muummee ministeera Itoophiyaadhaati Joohar Mahammad xiinxalaa siyaasaa Oromoodhaati ammoo waan ajaa'iba isinitti ta'u ani yeroo hedduu wanni takka takkanatti wanni ta'u yoo ati Joohar Mahammad kaatee haqeetu taate akka waan gartee waaqa qeeytetti rabbi qeeytetti namoonni si dubbatu isaan sanii wajjinan tasuma walii galuu inuman danda'u hogguu sammiira keessa galeetiin eega gartee Jooharii keenna jettan keenne eega jettan lokota jiddu galee isaaniitillee eega yaamin keenyattiin beekanii furadhaadha hallayyaadhaan seenaadha inni kiiloo afur seenuu nan qadachiin samiirraa fagaattiin jaan inni nuuni beeka waan kana jechuu barbaadeen kanaafuu muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad baarakallahu fiikum xiinxalaan siyaasaadhaa nuti qabnu Joohar Mahammad yoo Mahammad bin Jaziiraadhaa ol bahee arraan tana waahuma Joohar takka qeequma xiqqaa takka kaase ati oromummaa isarraa mulqu maal kana aadaa godhachuu dhiifnee tokkummaa irratti tokkummaan humna jaanii waan kanarratti haa deemnu akkuma Dr. Nuruddin na dura jeetti gaafa gartee ka'ee sooshaal miidiyaa kanarratti ol baherraahi qeequmsa eegale garuu diinni Joohar Mahammad guddaan warrimmaan tana xiinxaltoota siyaasaati jettee ala kana tetteessee wanni xixiqqoon takka jechuu kiyya Joohariin kunoo kana zammanaa kaaseetiin walitti hidhanii maarreedha godhan jaan akkuma girrisaa ammaas jalaa obsaa yaanni kee fudhataman qabu jettu kana girrisaan asuma tokkook irratti haftii jechuudha lafarratti wanni dalagamaanii dalaydii jechuudha kana waan taateef Amaaraa fi Tigireen Joohar Mahammadii fi Abiyyi Ahmadis dhabamsiisuu dhafeet akkuma deengadda miisajii fuudhanii bas ma'aam jaanii ummata haadha hiyyeessaa duratti ilma qalanii suni maal nu ibsa hidhumte isaan tiyyatun Ni dhumte daqiiqaa sadii obsaa keenya haasawaa keekaa dhugatti. Hayyee. Haaqilee itti fufi miyuuti irraa kaafadhu. Okay. Sagaleen kiyya dhufee? Dhufeetti jira. Okay, galatoomii. Silaa Oromoon akka jiru xiinxalaa siyaasaa taane akka nama siyaasaatti haasofna. Sa'aatii keenya dafnee fayyadamneeti. Bilisummaan kana caallee hin jiru Oromoon saayidii gandaa qabatee walafaan duuluun kunuu bilisummaa irraa takka. Ani hanga guyyaa har'aatti nama Joowar eeggachaa ture. Deeggaraa Joowarii. Wooma Joowar caljee namaa biyyi deeggaraa ture gaafa Joowar biyyi akka deeggaru nu ajajelleedha. Garuu immoo eega Joowar dhufee wanni irratti dhaqaleessa haase hin deeggaru. Ganaa yaanni isaanaaf hin ta'u hanga yaada ta'uun dhufu. Gaafa Abiyyi nu waan biraa waan jennuun dhabneeti namicha kun Amaaraa jenneen. Namicha kun Amaaraa ergatee faannoo jaaree jenneeni. Joowar dura addi bilisummaa Oromoo as baatee
Tigreellee wajjiniin hariiroo gootee miidiyaa irratti illee haasawanii deebi'anii warra faannoo kana wajjinillee lagatti ol gahii ta'anii mootummaa kana qofsnaa irratti walii galanii joorillee kalee akka eegaa turreen akka dhufeen namicha ani irratti isa beeku eenyu jettanii gaasa zammanaa kaasee kana qabsaawaa haqaatii jeeni haasawsa hanga bakka sanitti obsaan dhageeffadheeroo san qaamina suuqonnaa'e faannoon qabsaawota haqaati zammanaa kaasee nama Itoophiyaa ijaaruuf waggaa 20 Eertiraa ture jee nama sanin joowar sagalee ta'uufiin hidhamtoota fannootiif sagalee ta'uun waatu naa gale eega jaabiyyiidhaani sati amaara deeggarta jenneeni eega yoo osoon dhufin kun hagaara keessa jiru faannoo wajji lagatti wal gahii taa'ee Tigraay wajji jiraachuun isarraan oolle finnuus kunis amaaruma ta'a Khamman tana keenya jawushaanis eega dhufee kun faannoon qabsaawota haqaatii zammanaa kaaseedhaa qabsaawaa qulqulluu waggaa 20 maal ture fannoo eega kana je kunis abiyyiin caalu irra wayyaan abiyyi ta'uun naa gale irra wayyaan eega kunis yoo dhufe abiyyi caala amaara jaalachuu taa'e irra wayyaan abiyyi eega ta'uu naa gale hedduu gammadee yerootti as bahanii akkatti haasawanii yaada isaa nu beeksisutti haa galatoomanii Oromoon ammoo bilisummaan kana caala hin jiru. Oromoon kaleessuma waggaa 6 dura akkasitti cinqii meeqa keessa kunnee arraan tana sadarkaa sagalee Amaaraa fi Tigraay ta'uurra eega geenye maaltu aferee kalaas bilisummaan kana caala eessa jira nuyi duraa warra nagaa dhabe warra baqati warra sagaleen isaa ukkaamame turre gabroomaa turre arra saba biraa ka gabroomeef sagalee tahaa jirra Tigree dhumte jooras bee dubbataa jira abiyyiin Tigraay fixee dubbate faan jonosaayidiin Amaararra gaggeeffamu haafuuje carraa kana eegar kan baqa bilisomne jira nagaan jiradha hanga kalee joori naasayetti hanga gabrummaan narra ture garuu eega kaleessa joor dhufee dhumaati Amaaraatii fi Tigraay balaaleeffate akkaan bilisummaa argadde amman fitte amane mootummaa kanallee qalbiidhaan itti deebi'ee gana abdiirraa eeggadha inni karaa cufuu fi ammallee daqiiqaan kiyya naafee sekendii 3 waa dubbadha gabaabsee daqiiqaan kiyya hafe yoo ta'e mootummaa amma aangoorra jiru kana ana fidee nuun jee joora garuu akka itti dhufe qeerroo 6,000 wareegeen fidee je namicha kun ni tahaa jenneetti yeroo taka'anii gargaarta isaa taane shofeera ta'an hun deemu jaani ammallee mootummaa kana qeerroo 6,000 akkasii baasnee fiduurra osoo kunummaan ta'e naa wayya ture maaliif hundarratti dhiiga baasnee aangoo jijjiiruu osoo hin taane kana joora akka dhuunfaa isaatti gara biraatiin gara hiriiran ta'in gara aduutiin jirreen gara fedheen qabsaa'ee mootummaa kana yoo dandeenyu irraa jijjiiree keessarra gaarii nuuf fide bareedaadha ammoo kana qabatee hawaasni nageenya ifirratti akkan boorisine barbaade gama kiyyaanii galatoomi carraanaa kennitetti dhumatee jira thank you galatoon qayyee akilee ulfaadhu halkan gaarii sifaa ta'u ayyee ibroodhaan Abdurrazaaq Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtani ilmaan Oromoo ani mormii fillee hin dhufne ijoollee wallaaltota akka ana waa takkaallee jiraachuu fi dhalachuu isaaniitu mootummaan illee Jawaar hin beeknillee harka ofiitiin siyaasaa gara hin beeknetti maaseta saabachuu jiraniini fakkeenyaaf Mahamad Aljaziiraa yoo Jawaar hin jeeqe wanni sila Jawaar jaaladha jiru hundisa akiraa ofii dagateetuma Mahamad Aljaziira ma haadha isaa akkas godhi wanni maasen irra guddaa wanna akka haadhaa hin jiru akkasuma kajaabii deeggara jedhellee hawaasni kenna keessattuu wanni amma wal arrabsee wal cicciree saabu jiru warra amantii takka wajjin qabnu kanaaf namni hunduu deeggarii garaa kee keessatti abbaa feetillee bira dhaabbadhu akka yaada kiyyaatti arrabni immoo zambii ofii ofitti dalaydu sun Abiyyiillee itti siin gaafatamu Jawaarillee itti siin gaafatamu achi kanarra aansee yoo daqiiqaa qabaadhe Jawaarii faannoodhaaf sagalee ta'ee kan jedhamu dhagaa ture as keessatti isaatii dheera Jawaar faannoodhaaf sagalee ta'ee ani garuu amma dhageeffadhetti Jawaar sagalee faannoodhaaf sagalee ta'ee osoo hin taane warri muka jiru hunduyyuu nagaa barbaada fakkeenyaaf faannoon araaramtee Itoophiyaa taate yoo Itoophiyaan makamtee Itoophiyaan nagaa hin jiraatte warri mootu yoo abaa'oollee
warri muka jiru araara barbaada mootummaatu araara hin barbaanne kanaafuu mootummaan araara buusuu qaba jechuun an Jawaariif yakkanatti fakkaatu inni biraa warri Jawaarii fi Abiyyiin tokko godhee ilaalu Jawaar jechuun nama dhuunfaa nama akka Oromootti beekaa qabnu Abiyyi jechuun biyya tana namni qabee amma deemuun jiru Abiyyii fi warra mootummaa jedhee bulchu kana jechuudha. Akka nama dhuunfaa Abiyyii fi Jawaar wal lolteetti yaaduun sirrii miti. Gaafa har'aan tana Abiyyi aangorra jira. Boru Jawaar aangootti dhufee beekaan tokko dhufee Jawaar kararraa mainaan jeeqe beekaa isa wajji hiriira jechuudha. Kana inni biraa warri sababa Jawaar arsii ta'ee farsiin deeggartii jedhamu sunanaa fi liqimsamu arsoomaa osoo hin taane hayyummaa Jawaar kennaa miti ka Oromoo hundaati ka Afrikaati jennee deemu jirra akka arsiititti osoo hin taane akka Oromootitti akka nutti fakkaatetti deeggarra. Kana yoo daqiiqaa gabaadhe immoo Muhammad Aljaziiraa irraa gaafii takka qaba jedheeti. Beekan gedmeera gaggabaabsi dafiitti ayyee. Daras haa ta'u soballee haa ta'u Jawaar karaa malees karaa malee illee haa jedhu Jawaarii jecha Abiyyi Ahmad anaatitiyya guyyaa anaa hoggaa torbaatitti nugusa turte dhuguma hin dhageenye. Obboleessa kiyya normaalii suni viidiyoo an duraa waraabe boodadha kan laayivii irra ijoolleen fudhatanii tireend gochaa turan tarii laayivii guyyaa san dhaggeeffachaa turan natti fakkaata. San boodallee jechuudha laayivii irratti dubbadheen jira obboleewwan kiyya tokko wajjiniini. Gabaabumatti sii deebisuudhaaf sana just sagantuma sana jechuudha. Normaalii namni yeroo jechan taane waan hin taane asitti dhufu ilma namaati. Just mee waanuma waama dubbatu ilaalta ittee kaatee waa wayii dubbachuu dandeessa. San just akkuma faniitti akkuma qoosaatti hin fayyadamuutti ture malee nama miidiyaatti sadarkaa kanatti informationii dhabeetii miti just for fanii qoosaadhaaf sana jechaa turre obboleessa kiyya. Galatoomi anillee sanuma sii miti ijoollee wallaaltuun hedduuyyuu dhageesseeti nama miidiyaa kana nu barsiisee sin beekaa kalee odoo tiktookii hin dhufin gaafa baaltookii fi feesbuukii fayyadamaa turre Ahmad Bosona Faalee fa'aa wajjin kalee ganamaan si beeka namni kun akkamitti siyaasaafis haa ta'uu dabadala haasaa jedheen ajaa'ibee galatoomi deebii keetiin ulfaadhu. Ayyee ulfaadhu obboleessa kiyya Ebroo. Ayyee itti aansuudhaan eenyudha namni itti aanu dhiifama jara keenya? Turte. Ana wayitaatti mamme. Okay, Sufiyaan dubbadhu ayyee Sufiyaan dubbadhu Abdurazaaq yeroo baay'ee yaada sabsitee jira waan ta'eedhaaf jechuudha. Itti ibsa. Alayhi salaam wa rahmatullah. Daqiiqaa sadii qabdaa. Okay, osoo afurnaa goote baay'ee bareeddu garuu by the way ana namni jecha gandummaa jedhu dursa irrattuu dubbatu iyyuu innummaa nu garteetiniin gandummaa of keessaa qabaayyuu. Waa'ee arsiin kaasina waa'ee jimmuun kaasina kalaas dhumate achumatti dhaaba. Namnummaan maqaa jara kanaatu dha'ee dursumayyuu innummaa nu jalqaba isaatti gandummaa of keessaa qabaa jecha. Gandummaa anuu dhoyinaan gandummaa of keessaa qabaa jechuudha. Sana jetti isin hubachiisuu fi itti aansuudhaan immoo maal seetan beeytanii jara keenya garana jechuuf nama dibdii yoo danda'amte afaan garteetiin qabattee taa'uun baay'ee bareedduudha. Maaliif jennaan kan callise bahee jedha Rasuulli alayhi salaam. Saniifuu garteetiin yoo callifte bakka yoo irraa hin beeyne yoo kanallee hin beeyne irraa yoo callifte baay'ee bareedaadha. Garuu namni gartee Abiyyi Ahmad qeequu barbaadu hamilee tamiin qeeqa inni eenyudha. Namni Jawaarin qeequu barbaadu hamilee tamiin qeeqa inni eenyudha. Ani naaf hin galu. Dursa irratti dhugaa namaa dho'isuun hin taatu. Haala namaallee dho'isuun hin taatu. Fakkeenyaaf badii qaba namni tokko yoo ta'e Jawaar badii qaba. Yoo badii qabaate dogongoruun mala mucucaachuun mala. Abiyyi badii qaba. Badii hin qabu inni yookaan mangistaa ekkasas maalii kan jedhamu saniif wanti akkas jedhamu hin jiru jechuudha. Rakkoon qabu jechuun himachuu dandeetta hanga dandeette yoo garteetiniin seerri jiraate jechuudha.
Garuu waa tokko asitti isinii haadaamu. Haala tokkotu jira. Ani biyya keessa jira akka kiyyatti waa'ee biyyaa garteetiniin hangam ta'e akkamillee yoo ta'e kan alaa san caalaa hangam piroofeesara haa ta'u, doktora haa ta'u, injinara haa ta'u isa caalaa waa'ee biyyaa hin beeka. Isa ala taa'ee haasa'u caalaa jechuudha. Isa badeerra bakkeerra taa'ee haasa'u caalaa jechuudha. Miskiinni garteetiniin as jiru gaafa gartee wanti tokko ka'u miskiinuma as jirutu dura dhumaa jechuudha. Sa'aatii kanatti yoo namni tokko achiteedhaa dubbate duuka girrisuunillee hin taatu tokko. Yoo namni tokko achiteedhaa qaaqe duuka iyyuunillee hin taatu tokko. Yoo Jawaar qeeqee Abiyyi garteetiniin Jawaaritti micciiraa Abiyyi ammoo hojii itti fufaa jechuudha. Jarri wal hojjechiisaa jiran. Isinoo maal garteetiniin wacuunoo gartee kana arrabsuun sana arrabsuun maalidha? Gaafa garteetiniin asiin micciirraan itti jabaatte Abiyyillee gartee nama isa qeequ yoon qabaatiin isaan dalagaree barrirra faayyu hayi. Namni gartee yoo nama qeequ nama garteetiniin isa arrabsu hin qabaatiin hin rafaa bar. Rafee uf dagateeti garteetiniin siree irraa jigaa kololaatee jechuudha. Ta'uu bakaniif jecha nama garteetiniin isa qeequ yoo ta'u isa garteetiniin itti micciiru argachuun baay'ee bareedduudha jechuudha. By the way waa tokko isiniif himu. Jawaaris Abiyyis ni jaalladha. Daqiiqa takkatti dhiifama naaf godhi. Abiyyis Jawaaris ni jaalladha. Garuu ammoo kabaja walii xiqqeessuun hin taatu. Tokkoffaa Abiyyi sirna kam keessa darbee dhufe haala kamiin dhufe siyaasa garteetiniin dura seenaa qoradhu. Jawaar sirna kam keessa dhufe akkamitti as ga'ee sadarkaa kana ga'ee dura ammoo keessa qoradhu. Gaafa garteetiniin wayyaaneen nu dhidhiitaa turte inni illee dhaabuma san keessa ture. Gaafa wayyaaneen nu nyaataa turte waraana nu nyaataa ture san keessa ture. Abiyyi Ahmad kuni waan kaadamuu miti waan ganamuu miti. Jawaaroo sa'aatii saniin maal dalagaa ture? Galata mooyyee galgalli darbaa hin goonu jechaadha. Yoo hadha jecha wayii isaa jecha ofii keessatti jecha san keessatti inni dogongoree asiin dogongoree jira. Kaleessaan gana nu hojjetee jira jettee galata isaa kennuufiin qeeqa isaa kennuun baay'ee bareedaadha. Abiyyi Ahmad waraana san keessa ture. Waraanni sun ammoo Oromoo ajjeesaa ture. Inni illee nama Oromoo ajjeese keessaa tokko ta'uu danda'a yeroo sanitti jechuudha. Sa'aatii kanatti maal nu buuse wanti darbe nama gartee ammoo wanta inni dalageen garteetini waan haasa'amuu miti. Abiyyi Ahmad tokkochi waraana keessa wayita ture san Oromoo qofa ajjeese jechuun hin maltu. Makalaakaa ture makalaakayaan garteetini Oromoo cafaa ture kuni waan jechuun eenyullee irraa dhoofamuu miti jechuudha. Dura seenaa qoradhu sana booda garteetiniin kompeer godhiiti haasawii jechuu barbaade naaf galatooma lamaan isaanii ni jaalladha girrisuu dhiisaatii garteetiniin waa'ee gandummaallee maqaa garteetiniin keessattuu Arsii, Shawaa, Jimma, Wallagga jechuu tana ammoo keessa garteetiniin hin kaahina yoo haasoitan normaaluma ta'aatii haasaa yoo garteetiniin faarsitanillee normaala ta'aa faarsaa yoo garteetiniin arrabsitanillee normaala ta'aa arrabsa. Gaafa kana garteetiniin dhimma keeti malee ati Arsii bakka hin buutu ati garteetiniin Jimma bakka hin buutu ani gaafa haasa'ee Baale bakka hin bu'u tasuma jecha akkasii kadhatama ulfaadha. Baay'ee ulfaadha. Obboleewwan kiyyaa kanneen tarii dabareen isin hin geenye sa'aatii hirriba kiyyaa hedduu dabarseen jira. Yaadichatu yaada barbaachisaa waan hawaasaatti ta'eedhaaf hin ta'a jira dhugaa dubbachuudhaaf. 3:25 AM'dha naannoo sa'a 9 Itoophiyaatti. Ayyee gaggabaabsaati please. Namoota kaan simachuu tarii akka deeksisee gochuu barbaachisee jedhe boofna. Ayyee dursee salaamu rabbi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaani obboleessa kiyya qaali. Dhugaa rabbi gizee biyya Imaaraat jirtu si jaaladhalle si kabajalle garuu wanta sirratti eegamnetu sirraa mul'ate beekte tokko dura dursoo eebduu haadhaa hiikkatullee isallee sirri jawaarillee jechuun sirri jawaari huma haasoftuu fakkaatti xiqqoo achitti rukutte